TPLF fardeedhaa fuuneet wayyaa Maqaleetti sii galchine. Uummanni keenya uummanni Harargee baga gammaddan. Isa asitti wal kana isin dararaa ture isa kaan Qaallitti galchineet isa kaan Rabbi fudhateera. Kaan Rabbi isinirraa fuudheera, kaan mana hidhaa galeera. Hin beektan. Amma gaa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa si kaan jettan borcimmaan kun kiyya kun isin dhiisa Doktor Abiy isiniin maqaan na badeetiin gooba naan jedhaniitiin borci kana irraa isin naqaaftan Doktor Abiy borcimmaan kiyya kun isin komatu juma 8 Oromiyaa bulchaa gaafas akka naan jettani Doktor Abiy uummata kiyyaa waliin ooftaniiti amma aangoo irraa na kaasuuf isin ani homaa miti uummata Oromootiin balleessaa kennachuu qaba. TPLF hin farda jalaa kaaneetu farda jarri yaabbatanii itti dhufan jalaa kaafneetu Maqaleetti sii galchine. Mootummaan naannoo Oromiyaa humna shanee hidhatee deemu halkan tokko dhiiga dhaabee as keessaa baasuu qaba. Hooggantoonni keenya aangaa'onni mootummaa guutuu isaatu mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin ta'uudhaan uummanni keenya wajjin dhaabatu waraana amma Tigraay nurra bante kana akka qolannu isin beeksifnu. Humnoota dandeettaniif horii waraanni nyaatu wantoota waraanni barbaachisu guutuu akka nu kennitan asumaan kabajaan mootummaa naannoo Oromiyaa isin gaafatu ta'a. Godinoota Arsii Lixaa keessatti wantoonni argaman Arsii fi Baalee keessatti midhaan wantoota garaagaraa naannoo Harargee keessatti qabeenya qabdaniin guutuu Oromiyaatitti akka mootummaa federaalaa wajjin dhaabannee TPLF ofirraa qollu. TPLF ofirraa qoluu baannaan ammas deebanii nu garboomsu. Isaan kana caala nu garboomsu. Gabrummaa kanatti deebi'uu hin qabnu. Dhaabni keenya dhaabni bilxiginnaa badhaadhina isa Doktor Abiy nu hundeesse uummata kana faana dhaabannee guutuun keenya dhiiga isaan dhaabuu qabnu. Enati muri, enati muri, enati.